Waaqayyo Gooftaan isin haa eebbisu. Guddaa Waaqayyootti gammannaa, guddaa Waaqayyoottis Waaqayyoonis galateeffanna. Tokko sila tokko dubbadheera, nagaatti Waaqayyo nu gaggeessee, nagaatti araaraan, gammachuudhaan, eebba guddaadhaan yeroo kanaan nu ga'uu isaatti Waaqayyo galataa argatu. Kanaaf sagalee Waaqayyoo iddoo tokko dubbifnaa. Erga sagalee Waaqayyoo tokko iddoo tokko dubbifnee hin kadhannaa. Erga kadhannee immoo tooraan sagalee Waaqayyoo hin dhageenyaa. Yeroon itti choiriinis faarfatu jira sababa ta'eef hundumaa isaayyuu gaggabaabsineetuyyuu goona. Macaafa Qulqulluu ol kaanee dhaggeeffannu laata? Ol kaanee Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 18 isa irra jiru amma 25tti nan dubbisa. Dhalachuun Iyyasuus Kiristoos akka kanatti fufee jiru ture. Maariyaam haati isaa Yoosef kaadhimamtee turte. Isheen Yoosefii wajjin ituu wal bira hin ga'in Hafuura Qulqulluudhaan ulfooftee argamte. Yoosef inni ishee kaadhimates nama jireenya qajeelaa jiraatu waan tureef dhoksaatti ishee dhiisuu murtoo godhee malee ummata duratti ishee yeellaasisuu hin barbaanne. Ituu Yoosef kana yaadaa jiruu kunoo ergamaan Gooftaa abjuutti itti mul'ate, "Yaa Yoosef ilma Daawit, Maariyaam kaadhimaa kee Hafuura Qulqulluudhaan waan ulfoofteef ishee ofitti biratti fudhachuu hin sodaatin. Isheen ilma hin deessi. Atis maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaafta. Inni ofii isaatii sababii cubbuu isaatiif saba isaa cubbuu isaatti isaan hin fayyisaa" jedheenii. Ameen. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa, yaa Waaqayyo, yaa Waaqa gaarummaan guutuu, Waaqa jaalalaa, Waaqa nagaa, Waaqa eebbaa, guddaa goonee si galateeffanna. Baroota hundumaatti utuu nun dadhabin, utuu nun dhiisin, cubbuu keenyas utuu nutti hin lakkaa'in, cubbuu nu goone hundumaatti araara nuu gootee, ayyaana keetiif eebba keetiin nu wajjin taatee, amala keenyaaf garaa keenya hundumaa dandeessee, nagaatti nu baaftee, nagaatti nu gashitee, nagaatti nu ooshtee, nagaatti nu bulchitee, biyya keenya nagaatti, nuun nagaatti, maatii keenya, firoottan keenya hundumaa, waldaa keenya nagaatti eeddee, bara gammachuu amma na ga'u, bara ulfina amma na ga'u, bara eebbaa amma na ga'u, bara yaa Waaqayyo Gooftaa macaa eenyu kee darbuu hin dandeenye keessa nu baaftee, kunoo warra galataa nu goote. Waan nu gargaarteef, waan nu wajjin taateef, waan dhibee hundumaa nu baraarteef, halkaniif guyyaattis waan nu eeddeef, waan hundumaa nutti dhufe hundumaa nu of kalchitee, har'a warra galataa waan nu gooteef, bara baraan galanni guddaan siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo, maqaan kee haa eebbifamu. Inni ati gargaarte si galateeffata. Inni ati wajjin taate si galateeffata. Inni ati nagaatti baaftee gashite si galateeffata. Inni ati du'a ooshite si galateeffata. Inni dukkana baraarte si galateeffata. Bara baraan galanni guddaan siif haa ta'u. Bara baraan maqaan kee haa eebbifamu. Na gargaarteettaafan si galateeffadha. Biyya keenya nagaatti eeddeef si galateeffanna. Saba keenya nagaatti eeddeef si galateeffanna. Waldaa keenya nagaatti eeddeef si galateeffanna. Saba keenya nagaatti eeddeef si galateeffanna. Waaqayyo, galata kee! Waaqayyo, galata kee! Inni du'ee sin galateeffatu. Anaaf sabni kun du'a oolleerra. Inni du'a baraaramneerra. Nu gidiraa keessaa baaneerra. Mo'icha arganneerra. Kakuun keenya haareera. Abdiitti dhufneerra. Fuula keenya dura waan nu abdachiifte nutti agarsiifteetta. Waaqayyo, bara baraan galata kee! Waaqayyo, bara baraan galata kee! Yaa Waaqa nu gargaartee, galata kee! Waaqa nu oolchitee, galata kee! Waaqa nu eebbiftee, galata kee! Waaqa nu wajjin taatee, galata kee! Sadii inni jedheen taane, inni seexanni jedheen taane, ergaan du'aa nurratti dubbatame galma hin geenye, badaniiru inni nuun jedhame nurratti hin taane. Maqaa keetiin mo'icha arganneerra. Maqaa keetiin ulfinatti dabarreerra. Maqaa keetiin ji'oota lakkoofneerra. Maqaa keetiin guyyoota lakkoofneerra. Mo'icha nuu laatteef, galata kee! Ulfina nuu laatteef, galata kee! Eebba nuu laatteef, galata kee! Galata kee nurkaa fudhadhu, yaa Waaqayyo. Warra ati gargaartes si galateeffata. Warra ati eebbiftes. Kiristoos si galateeffata. Maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Maqaan kee bara baraan haa galateeffamu. Ammas kottuu yaa Waaqayyo nu gidduutti argami. Barri fuula keenya dura jiru si malee hin danda'amu. Barri fuula keenya dura jiru yoo ati nu wajjin taate malee keessa hin baanu. Biyyi lafaa dukkanadha. Biyyi lafaa rakkinadha. Biyyi lafaa loladha. Ati garuu nu wajjin taanaan isa kana caalu iyyuu hin dabarra. Galanni guddaan siif haa ta'u. Ulfina keessa dinqiidhaaf nu biratti argami. Sagalee kee nutti dubbadhu. Bara fuula keenya dura jiru quba keetti qabii nutti agarsiisi. Tooftaatti seexanoonni mo'aman nu barsiisi. Bara hamaa kana keessa akka baanu ati nu barsiisi. Dubbii keetiin jireenya keenya akka haalellannu fatumna nuu ta'i. Nu gargaari yaa Waaqayyo. Nu gargaari yaa Waaqayyo. Gammachuu ati nuu laatte, seenaa dhalachuu ilma keetii yaadannee, har'a amantiidhaan guca qabannee fuula kee dura dhaabanneerra. Sagalee keerraan kan ka'e waan dandeenyu goone yaa Waaqayyo. Waan barre goone, yoo akkas goone gaariidha jenne, yoo akka goone cubbuudha miti jenne, guca qabannee fuula kee dura dhaabanne. Utuu duunee irra ta'ee kanan arginu, utuu bannee irra ta'ee kanan arginu, utuu si gannee irra ta'ee ulfina kanan geenyu. Har'a waldaa kee keessa yaada tokkoon, garaa tokkoon, hafuura tokkoon guca keenya qabannee dhaabbanneerra. Maqaa Yesuusin ifi keenya nuuf haa qabatu. Kan ibsaan isaa dhaame har'a ibsaan isaa ifuuf. Kan karaan harkaa bade har'a karaan haa mul'atuuf. Karaa eebbisaa yaa Waaqayyo jireenyi isaa harkaa bade har'a haara'ee isaaf haa argamuuf. Saba kee, ijoollee kee sagalee keetiin gidduutti argame, ati kallattii nutti agarsiisi. Ibsaan keenya akka nurkaan dhaamne. Yaa Waaqayyo, dibata haaraatiin akka ibsachuu dandeenyu ati har'a nu gargaari. Har'a nu gargaari. Dubbii kee nutti dubbadhu. Sagalee keetiin yaa Waaqayyo gara keenya kottu. Ayyaana keetiin nu haaressi. Ibsaan keenya deebi'ee nuuf haa qabatu. Kana hundumaa hin gootaa, ulfaadhu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin, ameen. Nooraa Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo.